እሺ በቦሪ አብዲሳ ታፊከ ነሰራራን ፈጫፍተን ለ ዋን ሸጋ ስራ አርጋ ጅራ አከስቶ ጀቹዳ ፊ ወንሲ ከካሴ ማሊ አመሜ ወንቲ ቤቱ ጅራ ኦቦነ ዋርጋ ፊ ጋሪ ነጋ ፈተኒ ኤርገሲ አቦቲን ከንከኛ ጣፊ ብቲና ነፈጫሶ ቴክኖሎጂ ቤካ ቱሪያ መሙሲን ቴክኖሎጂ ወከነ ከሰቲን በርሲፍተኒ ቴክኖሎጂ በረነኒ ጣፊ ከኛ ሰራራን ተቆፋ መዳበራን ቂሳሰሙ ሰርቪት ቦይት ፈገደምና amma arama aramu dafi arama sati fi sirriti ke sede ni arama da ka aram nufu mi jatera kana fi sararan fata sun ba yi barba ci sadan da e bobori amma le wangari nu kafte e tariti durit abotini technology tin feye da man turani kafi sararan fata sanu amma nu tigaru lenji ogumma mi so marra furannen lenji ke sani namma foye sani sararan fata amne bi fakana takka feye da majirtu nu ifsi tejirtu kuwan gari sirrida ma kuma lala jiru kuma guyar jata jiruti sararan faca sun to kofani yuriya fi tafi bikultu tafi kana kasriti ne argatu tasisu dam nu gargara lamata mo tafi kunille da fi aka guddatu harama sirrita takatwanu umarratille o misharra sirrita salpatille hamne sirra galfacu da fala nu gargaru wanu kafte jirtu kanaf kuni o mishtu ma kenya fille de garsa guddada jette jirta wan gudda kafte jirta gari da kun me shawan kana barbaci so ta ne wannan tafiyar mu da kuma pesi ta ne noyi mu dande su amma eye kuno me shako pe fatera sani yuriya tana kadera yuriya da ninjira yuriya kana mo mikilla ka na fagu bisu da fakai ta katu fi na gauda jalana katu da fan ne chu yuriya di kilo di gidan shantuna kilo di gidan shani kana ita fayya dam kanaf umna na mas kuno kope fadenga ba kuno chakinis la majira na humna na mas aba chakin ni kuno nan nisala rabas madabara kana anjala de metinaka tina de bifama kanaf sanye sitakatu sidafe na guddate o mishana kana chu malif na mala matasif ti amma wan kana zatti na mala mafarbadun kai malif na mala makanan barbade akata madabara ito kai na jalan banne yanne jari sarana basade man madabara na naka takatu sibiyo tina de bisu chu tokomo biyo si de bisa tokko sarana sana zatti si basade ma ja chu yari ka ne akatti na kanu nutte arge si sura nde sure eye me mega aya yuria kana yuro na katu santimi me kata firra ol sitte ti kana tinak eya kumar gartanu santi basadi angashani gadi fagenye sao bollo ke selle gadi akanni bollo ke sagat inni sadi angu mashani ti akkasitti rafagatte santi basadi angashani jetteta kana akkasitti na ku mali barbade me natin akkani na jala angu mnefan mal guba sanyi afimo afiye yorra sekani ngubu ngubu ታጀርቱ እህ ገማታ ማለት እኮ ከነመ የት ሄላ ሆሩ ጋር ግተምቲ አይየ ጀራ ከደቦን ወጫ ወጫ ማለት ወዳ እህ ጀማቻ ይራ ወጀታ ጀራ wan baye wan garin sibirar ga jira da
tokko raayyaadhaan baatanii ijaarama keessaniin hojjechuu keessaniif akkaataa isin amma naqaa jirtanullee waldaa deeffattanii deemtanu waan bareedduudha, waan namatti toludha, jajjabeeffamuu waan qabudha, haala gaariirra jirtu. Kana wal qabatee amma yuuriyaan irraa fagaachuu amma saantimii sadii hanga shanii xaafiirraa ol fagaatee biyyoo keessas gadi saantimii sadii hanga shanii fagaatee akka namoo qabu waan babbareedaa waan sirrii ta'e saayinsiidhaanis deeggarama ta'e natti himaa turte. Walumaa galasaa hojiinis hin hojjetamu waan baay'ee nama gammachiisudha. Kanaaf yuuriyaan kun maal fayyada jettaniitti amma kan naqaa jirtan walumaa galasaatti immoo? Gaaffi bareedduu nu gaafattanii inni tokkoffaan xaafii sanyii bareechee dhalee dhalee nu guddisee bareechee dhalaa. Inni lammaffaan jirma nuu jabeessee akka xaafiin hin jigne godha. Inni sadaffaan baala babal'isee nu magariisee nu bareecha. Inni arfaffaan immoo ija bareechee nu naqaa. Inni shanaffaan oomisha keenya dachaadhaan arganna jechuudha. Yuuriyaa kana yeroo naqxu amma kan itti saantimii shan irratti akka xaafii hin gubneef naan jettee jirta. Kan boolloo keessa gadi fageessitu saantimii sadii hanga shanii akka inni gadis hin fagaanne olis bahee qilleensaan fudhatamneef jetteetti. Yeroo kana goonu garuu of eeggannoo akkamiitiin immoo yuuriyaa kana jala naqatta jechuudha. Akka inni jala kisaarree haala kamiin of eeggannoo gooteeti? Of eeggannoonitti aduu akka kan jedhu nuti hin baanee takkatuus akkuma sararri bahee madaabaraan itti namee akka takkatuus jechuudhaan awwaalamaa akka deemuudhaa fi akka qabbana keessa hojjennee baanuudhaaf. Yeroo akkamiitti kan naqachuu irra seetanamu? Yeroo ganama kanaa fi galgala keessaa malee hin ta'u. Guyyaarraa hojjennu. Ishi gaariidha. Amma boboori dhaamsa qonnaan bultoota birootiif dabarsitanu ergaan dabarsitanu yoo jiraate jechuudha. Iyyeen gaaffii bareedduu na gaafattanii waa'ee facaasaa irratti teekinooloojiidhaan fayyadamuu qaba namni keenya. Teekinooloojii jechuun immoo xaafii sararaan facaasuudha. Sararaan facaasuu jechuun immoo teekinooloojii guutuudhaan fayyadamuudha. Teekinooloojii guutuu jechuun immoo xaafii filatamaa wuncoo facaasee yuuriyaatti fayyadamee aramaa isaa sirriidhaan baasee oomisha isaa dachaadhaan dabalatee galfachuu jechuudha. Kanaafuu qotee buloonni hundinuu xaafii jala sararaan facaafatanii sirriitti galfachuu qabu kan jedhuun dhaamsa dhaama. Eeyyan obbo Boorii ijaarama keessan qindeessattanii hojii bareedaa kan hojjettanii bifa kanaan yeroo keessaniif sa'aatii hojii keessanii illee aarsaa gootanii bakka kanatti haala kan mijeessitanii muuxannoo gaarii kana nu dabarsuuf akkasuma iyyuu qonnaan bultoota biraatiif illee haala hojii mijataa kana akkatti hojjechuudhaa danda'an ergaa keessan dabarsuudhaafi haala mijataa kanatti kan yaamtanii bakka kanatti argamnee ergaa kana sa'aatii keessan fixanii kan agarsiisuu dandeessan waan ta'eef baay'ee isin galateeffadha, jajjabaadha, ulfaadha isiniin jedha. Isin galatoomaa bakka kana dhuftanii ergaa kana nu dabarsuu keessaniif nu daawwachuu keessaniin isiniin jedha. Mammado Ibrahim kottoo hojii keenyatti deebina. Jabaatu galli gahee. Saduun buutee jajjabaadha. Saduun buutee hojiin ganamaan nu hafe. Xiyyeeffannoon irratti kenninu keessaa inni tokkoffaan shukuna yookaan aramaa xaafii kanaa guyyaa 15 hanga 18 keessatti aramnee xumurree keessaa bahuudhaa qabna. Inni lammata xaa'oo yuuriyaa hektaara tokkoof ga'u kiiloogiraama 25 erga qopheeffannee xumurreetti marsaa taanuuf qophaa'uu qabna. Sadaffaa irratti yuuriyaa qopheessine san kan itti naquudhaaf qophoofnu guyyaa 35 hanga 40 keessatti naquudhaaf qophoofna jechuudha. Abuma guddina xaafii keenyaa irratti hundoofne guyyaa 35 hanga 40 keessatti haala irratti naqan. Arfaffaa irratti yuuriyaa keenya xaafii biqiltuu xaafii sanarraa seentimeetirii 3 hanga 5 irraa fagaannee oliiqneetti gara gubbaatti naqnaa. Akkasumas boollattis gadi yookaan gara biyyoottis seentimeetirii 3 hanga 5 gadi fagaanneeti keessatti naqannaa jechuudha. Bifa kanaan hojjennee xumura.